السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هردفتون يوتيوبي عبدي أورومان أكم نجار يوتيوب يا كيسني هروان جايبا توك كمان لي أسباني جرا ويلو فايسا فوري هروا وبتولا كا نانوا سكو من دوهيستي بكمو بتولا جتون سرب آدا godina arsii gamaaf gamanaati isa waliin gudaallee laallee maal akka jedhe hiikota tokko kalaqoota naannoo kennaa qofa ta'e kana madhi bareechinee tolchinee ka wal dhageessifnu ta'a ka yookaan ka wal hubachiifnu ta'a dhiyaadhaa hundi keessanuu walumaan sirbina. روبين البسدو مسهو مريتولي جلال روبين البسدو مسهو نتو سباتا جلال روبي البسدو مسهو جدا جلال روبي البسدو مسهو مالي يو جلال غبا هورين جراته دومس جراته البسون غما غمنان والغوره روم غرا روبات تجيرا جچو البسو جچون هو اس مالفا سغوره بوقجي قرسا البسو لفجد أمي وامموجة جو أنا دين كونين سدين تيو أنا تيو غرا ورا غرا زواي تيجا أنا أسندانغان لف البسو كون غرا نانغرا زواي غرا نانو أنا نانو شاشمان نيجانا هنگا قوري غهوتي نانو نكونغوتون غرا سينها غاساسا غدا بينغهوتي البسو لفجد أموجة جو لفكنا فارسي جو لفتكون لفدما لفكمدي لفددا lafa akka wanni adda wanni babbareedan keessatti argamu jechuudha. Dachii tana faarse fayyeen mee waliin haa dhageeffannu. Natu sibaataa jechuun maaliree ammoo isinii galaamire natu sibaataa maal baanneetiin jirra warroonni nuti baannee deemaanii jiru. كأوسوق وركين الرجرن وفدت لبن كأوسوق أمدي نانو سنيبو أنا نانو سني دا نانو سني تيم فيا دمن وفدت لبني جتشو ناتو سباتا ستو نبات وفدت لبا جتشو ريك شو جتشو لان دلدلة يتنيني أكلته فانو كفردران القرآن فانون وان الرجتة وان تقطين الباب يوكان أمو وان التين فرد يابتني فردتين الباني يجتو فرد قبا بات فرد أمو أميكا في التفاية دمتره فنيقى الأمره فرد ورانا في التفاية دمتا إما ركنا ركوباو في التفاية دمتا بشننا في قلوفته في الدي بكبر بعد التين نقو في التفاية دمتا التين اللي بشننا فرد بريدا نانو البسو كان كيسدي فردي كبجا قدا قبا فردا اتين بشننني قسيم بهاني وران اتين ديماني اتفقتاني فردي وابايف تاجتشو يكا فردا ورموتي مبايين برباجسو سينان ديفا من بيكو سينان إيفا من بيكو وان أبان وجدت وامما وجد سينان إيفا من بيكو بدي وجدتو طولا وجدتو وان وكيسن أكسل لفسيكايا جدتو إيفا من جرو سينا الرد وان هندو سيد إيفا غرو بك سينا يودت سينا الرد إيفا من توقع جرو أكو مجرو سريت سينا دوبتس ديبسون دندت وفتس أوفون دندت سينان بك سنت أكو مجرو سريت تتاها جدتو سينان دوغا socho'uu hin danda'u warri adda si miidhanii rakkoo garagaraa sirra oofanii si rakkisanii si cinqanii si dararanii si ajjeesanii waan wayite taa'e seenaa wanni sun kijibaa miti bakkaan socho'uu akkuma sanitti ta'aafi jechuu warra kanaaf seenaan dhiifaman beekuu jedha fayyeen jechuu. aannan haarawat toraa lakki qamman aannan obaasini
qammana jechuun maali beektu laata loqo dabarro naannoo arsiiti kun beektanii amma xiqqoo nama tokko dhibuun hin mala kuni maali aannan qammana aannan haarayat tola qammana aannan dhubaasin qammana jechuun qodaan odoon quraafamee yoo ture wanni isa jala jiru san qammana jechuun wanti martuu qulqulluu bareeda naziifatu tola sobaan nan duchiisini nan sobini waan xuraa waan aan kennini waan gaarii na kenni jecha mi'aayaa na kenni jechuun waan gaarii siyaasa ta'uu danda'a jaalala ta'uu danda'a wama fedhe haa ta'u abbaan akka fedhetti haa hiikkatu anillee akka itti hiikkadheen qaba isinillee akka keessanii hiikkadha garuu qulqulluu gaarii bareeda waan gaarii naa kenni waan shamaa waan qammana naan kennini jedhee fayyisaan bifa kanaan ibsate loqoda naannawa arsiiti akkasii hubadha. Sabaa jalateettoo odaa laga waabiyyoo kaayyoomaaf jala ta'anii gumaa gootaa nyaatinii jedha gumaan gootaa hin nyaattamu gumaa gootaa hin nyaatin jechuun maaliif jedhame gumaa gootaa gaafa nyaatte gumaa goota sanii ajjeeftee ol kaaftee dubbachuu hin dandeettu akka nama mattaa malaammaltummaa fudhateeti gumaa gootaa goota kee tokkorraa fudhattee yoo gumaa isaa nyaatte deebitee gaafachuu fi waan nama sanii dubbachuu hin dandeettu birritti jijjiirattee sharafattee jechuudha. Kanaaf gumaan gootaa nyaattamu eega gumaa gootaa nyaanne maaltu ta'are gabbaatee loltee gooticha sanii gumaa baasuu ka akka isaa ajjeeftee namicha isa ajjeesisan illee ajjeeftee gumaa baafachuu dandeetta. Eega gumaa mallaqaan nyaattee gumaan baasinaa jechuun bar mallaqaan gumaa nyaatinaa jechuun gumaa mallaqaa akkasitti isin yaa galu. Gumaa nyaannaan arsii keessatti lolli hin jiru dhumte dubbiin jechuudha. Muramte jennaan dubbiin arsii dhumatte beek. Kanaaf nuti bakka jabaa waan nu jabaate waan qajeela nu ajjeese gumaa nyaannu. Maal goonare gumaa baafanna malee. Gannaaleen hin beekanamuun fakkaata dhugatu fala dhabe yeroo kana keessatti waan dhugaatu rakkatee wanni dharaa moohee dharti dhugaa caaltee jechoo lanni gannaalee maaruufa laga guddaa baale dachii seenaa keessa lafa ilmaan sikkoo mandoo keessaa takka tataate lafa bal'oo lafa badhaatu lafa magariitu eddoo argama turistimii fi turistiin itti yaa'u ka gamaaf gamanaallee ka biyya kamiitu itti dhufee daawwatu bakka saannate fa'a jiru keessa yaa'a jechuu gannaaleen kun. Hebada jaalalaho si jaalawaa mara hoja aboo arsiin tumbar jaalalallee mabee gandum manoo jedhu nammallee waan akkana aboo jaalalillee barachuma jira gabbara sodaattan malee jaalalillee numa bira jira bara hebada jaalalaho si jaalawaa mara ho ne waliin haa dhaggeeffannu. Silaa ol ka'eettiin odoo bootaan istiidiyoon tiyya xiqqoo ta'uu baatte shabboodha akka waa'ee jaalalaa kanaaf aboodhattu dhufayyee kuyya nuu jiraadha boo jaalalli aadaa sikkoo mandoo jirti. Warri sikkoo mandoo kun akkamiin waa'ee mata beektu mammaakaan
geerrarsaan waa'ee miilan qabdu buutiin lafa looti hoo jedha bara yoo nu dhiifne malee dubbiin gara biraatii jechuun irra tarra waan dhibe wayiitu jira jechuun bara Fayyisaa waan dhibe wayiitu jira buutiin tun laal waa meeqa qabdi hadhaa qabdi marzii babbadaa waan nama miidhu waan nama ajjeesu waa hedduu of keessaa qabdi garuu isaa hoo waan dhibe waan hin galiniif wayiitu jira kaweelloo kanaan ibsatuu barbaade buutiin tun akkanumatti himi beek waa malee waan jedhu Fayyee jechuun hayyuu guddaa nama beeka nama kitaaba hedduu barreessee harkaa qabu nama waa hedduu akka hedduutti gara hedduutti waa hiikuu danda'u tarii namoonni hedduun Fayyisaa sirbuma qofaan seetanii Fayyisaan hayyuu guddaa nama seenaa guddaa dishnerii guddaa nama seenaa Oromoo guutuu kitaaba hedduun barreessee lafaa qabu nama jaba sirba isaa itti dhiyaattanii sirriitti dhageeffattanii yoo jettanillee waa baay'ee keessaa hubattan waa baay'eetu sirba isaa san keessa jira weellelee isaa kanaan duraa keessallee waa baay'eetu inni keessaa hubatamu jira mee ammas walumaan dhageeffannee walitti adeemu. Wallee keessi fagoo dubbii yoo nu dhiifne malee calcala nyaatee namatti toluu. Calcala nyaate daamaan guuluu bareedaamaaf sakaalanii jedha. Guuluun maali? Calcalli maali? Sakaallaan hoo maali? Kanaan durallee waa'ee sakaallaa inni taphatee jira. Sakaallaa jechuun farda haada mormadhaatanii mormarraa miilatti gadi hidhuun sakaallaa jedhama. Calcala jechuun lugaama jechuun naannoo tokko tokkotti lugaama jedha. Guuluu jechuun guuluu bareedaa jechuun kun maaf jedhame? Guuluu jechuun hiitee manan teessisinii hin ukkaamsinii gadi dhiisii daamaan akka barbaadetti buulee yookaan burraaqee haa taphatu jechuudha. Bulloo nama yaadachiisa kunillee. Dubbiin teenna naannoftee martee bar tirqim wali jettee bakka takka wali galte. Bulloon garaagarummaa guuluu bareeda daamaan. Guuluu kana keessatti hubadhaa. Guuluu kanatu guuluun kun isin haa galu guuluu. Daamaan farda guulaati mogolee sakaalteen hiraarsinii jedha. Daamaan farda guulaati mogolee sakaalteen hiraarsin. Lammitu lammiif dhiiga. Eenyu sakaalame? Eenyutu fiiguu barbaada? Fardi guulu eenyu? Waa malee waan jedhan. Oromoo mimaa dubbiin jechaan isinii galti. Maal godhaa hiikoo baddaa isinii oofu. Guulu bareeda odoon sakaalinii ka jedhu kanaaf irraan dhufee maali? Alagaa gandaanatti hin faarsinii. Hayyuu anuu qabaa, beekaa anuu qabaa, jabaa anuu qabaa. Waan garanaa garasii as yaatu san hedduu ol faarsitanii ol hin oofinaa jechuudha. Tunillee isinumaa galti maal dhugaan teenna waa lama takka nuu kennuu feeti saamtuuni. Maal jechuudha? Oromoon maal gaafate? Maal dhabe? Maaltu kennameef? Haqni kiyya osoo irraa hin muramin haa kennamuu. Isiniin jedhaa jira Fayyisaan. Gurratti isin calawu.
haranna jedhe harannallee baradhaa achumaan lafa daa'ima dhadheetuma keessaa nyaattu lafa bosona guddaa akka biyyattiititti yuneeskootti galmaahee jiru lafa bareedduu harannaa jedhama bosona guddaa dachii badhaatuu ilmaan arsee tasikkoo mandoo godina baalee achi jara argama haranna lafa bunaa lafa muuzaa lafa waa hundaa jechuudha achi jennaan wanni hunduu dhaabattee jechuudha Itoophiyaa tanarra haranna waan biyya laaftuu miti. Bada jaalalahu sichana waamarahu bada jaalalahu sichana waamarahu kabajamtootaa fi jaalatamtoota daawwattoonni keenya hundi keessanuu warroon abdii Oroomaan jalatti argamtan akka itti bohaartan abdii qabaa sirba fayyisaa akka daawwattan waan kanarraa barumsa tokko akka argattan illee abdii qabaa dogongorris yoo jiraate dhiifama jechaa ol kaanee nagahumaan